Nagaa jirtu uummanni Oromoo hundi keessan martuu, warri keessaaf alaa, akkam nagaa jirtu? Maqaa koo barbaannaan ana Gaaddiseedha. Intala Baqqalaa, dhalattuu Shawwaa Lixaa, ganda Shukutee, aanaa Jalduuti, godina Hambooti. Qomoo koo barbaannaan intala Oromooti. Qomoo koo barbaannaan intala Oromooti. Oromoo koo na dhaggeeffadhaa, dhaamsa xiqqoon qaba, ishii tan naafadha. Gaaddoon duute jettanii maaloo hin boo'inaa, obsaa garaa jajjabaadha. Harmeen koo karaa heeddi, reeffa koo galfadhaa. Harmeen koo karaa heeddi, reeffa koo galfadhaa. Ani tasaa hin boqonne, gaaddoon hin boqotten se'inaa. Haduu biyya hormaa, jecha haadha hormaa. Dafaati na galchaa, firiijiin hin qorra. Dafaati na galchaa, firiijiin hin qorra. Maaloo nan tuttursinaa, maaloo na bubbulchinaa. Foolii biyya abbaa koo maaloo na fuusisaa. Dafaati na galchaa, biyyee biyya abbaa koo anarratti uffisa. Biyyee biyya abbaa koo anarratti uffisa. Akka nama kamiiyyuu anis hojjedheen of jijjiira jedhee bara 2010 biyya koorraa ba'ee, barri 2013 kunoo du'a koo ta'e. Barri 2013 kunoo du'a koo ta'e. Harmee koo asinaafuu baay'istee hin boo'iin. Hidhadhu garaa kee jabeessi sabbata. Ani deemeera sin argu lammata. Ani deemeera sin argu lammata. Yoo xiyyaarri iyyuu, yoo ijoolleen galtu, gaaddoon dhufe jettee karaa hin eegini. Karaa hin eegini. An lammata hin deebi'u, sammuuf hin jeeqini. An lammata hin dhufu, sammuuf hin jeeqini. Hiriyoota koo hundumti keessanuu, warri keessaaf alaa, adaraa, adaraa, gaaddoon duute jettanii harmee kophaatti hin gatinaa. Adaraa dhaqaatii naa laalaa. Adaraa dhaqaatii naa laalaa. Akkas jetti: hiriyoonni koo hundumtuu, warri naaf birmattan, na arguudhaaf jecha warri naaf iyyitan, fayyuudhaaf nan ture, abdiillee nan qaba, garuu hin danda'amne. Maalan godhaa, carraa biyya lafaa kana qaba. Maalan godhaa, carraa biyya lafaa kana qaba. Tole, akkasitti obboleettiin keenya Gaaddisee. Obboleettiin keenya Gaaddisee, seenaa obboleettii keenya Gaaddisee xiqqoo wajjin haa ilaallu. Obboleettii keenya Gaaddisee dhalattuu Shawwaa Lixaa, dhalattuu Shawwaa Lixaa, ganda Shukutee, Aanaa Jalduu, godina Hambooti. Obboleettii keenya Gaaddisee dhalattee guddattee, mana barumsa ishii barattee kutaa 10tti yoo dhabdu, garuu jireenya ofis jijjiiran, maatii koos jijjiira jettee bara 2010 obboleettii keenya Gaaddisee gara biyya Beeruuti yookiin Liibanoo jedhamtutti imalte. Obboleettii keenya Gaaddisee amala gaarii agarsiisaa turte. Hiriyoota ishii faanas waliin tapha gaarii dabarsaa turte. Yeroo hundumaa amalli ishii hin kofalti, yoo itti bades, yoo itti toles. Garuu obboleettii keenya Gaaddisee haala kanaan otuma jirtu, bara 2011s asuma turte. Bara 2012s biyyuma Liibanoo keessa turte. Bara 2013 kana gara bara 2013 obboleettii keenya Gaaddoon dhibee xiqqoo dhukkubsattee nu gidduu boqottee jirti. Egaa akkatti ba'an beeku malee akkatti galan hin beeknu. Hundumti keenya iyyuu akkatti baanu beekna malee akkatti galu hin beeknu. Egaa obboleettii keenya Gaaddisee duutee biyya hormaa jirti. Amma kanaaf reeffa obboleettii keenya Gaaddoo, maaloo Oromoo koo hundumtuu, maaloo obboloota koo hundumtuu, akka nuu birmattanii reeffa obboleettii keenyaa biyyatti galfannu jaalalaaf kabajaan isin gaafanna. Egaa obboleettii keenya Gaaddisee alabaatii miti kan isheen hojjettu, mana madaamiiti. Garuu waraqanni Gaaddisee dhumee jira nuun jette. Madaamiin akka nutti himtetti, carraa isin qabdanii yookiin qarshii kaffaltanii gara biyyaa galchuu, yookiin immoo madaamiin akka asitti reeffa ishee awwaaltudha. Kanaaf obboloota koo, hundumti keenya iyyuu maatii qabna. Kanaaf adaraa maatii Gaaddoo karaa laalchisaa nan bimnu. Maatii Gaaddoo jiraashii dhabanii du'aashiif immoo reeffa ishees akka eegaa hin dhabne karaa. Kanaafuu hundumti keenya iyyuu birmannee, guddaa xiqqoo osoo hin jenne, walirra buufne reeffa Gaaddoo keenya akka galfannu isiniin jenna. Kanaaf adaraa obboloota koo, reeffa Gaaddoo keenyaa haa galfannu. Allaattiin biyya ormaa akka hin nyaanne gaaddisee. Adaraa obboloota koo, nu bira dhaabbadhaa. Adaraa Oromummaa nu birmadhaa. Adaraa, adaraa isiniin jenna. Akkaawuntiin irratti nu argachuu dandeessanii, suura ishii wajjiniin galsinii dhiibna. Kanaafuu akka nu gargaartan jaalala Kiristoos isin gaafanna. Adaraa, adaraa lammii koo, otoo amantiidhaan, kutaadhaan, kamiiniyyuu otoo waliin qoqqoodin akka nu bukkee dhaabbattan jaalala Kiristoos isin gaafanna. Hundumti keenya iyyuu akka itti baanu beekna malee akka itti galu hin beeknu. Kanaafuu boo'uu qofa osoo hin taane akka obboleettii keenya wal gargaarree, adaraa obbolummaa, adaraa Oromummaa, akka obboleettii keenya wal gargaarree reeffa ishii gara biyyaatti galfannu isiniin jenna. Suura ishiitii fi lakkoofsa ittiin argachuu dandeessanii, lakkoofsa ittiin bilbiltanii argachuu dandeessanii, lakkoofsa yookiin akkaawuntii ittiin gargaaruu dandeessanii galsinii lakkifna. Akka nu gargaartan jaalala Kiristoosiin isin gaafanna. Adaraa, adaraa isiniin jenna. Adaraa obbolummaa, adaraa Oromummaa, adaraa isinitti haa ta'u. Adaraa nu bukkee dhaabbadhaa isiniin jenna. Adaraa, adaraa. Akkam nagaa jirtu, uummanni Oromoo hundi keessan martuu, warri keessa falaa, akkam nagaa jirtu? Maqaa koo barbaannaan ana Gaaddiseedha, intala Baqqalaa, dhalattuu Shawaa Lixaa, ganda Shukutee, aanaa Jalduuti, godina Hambooti. Qomoo koo barbaannaan intala Oromooti. Qomoo koo barbaannaan intala Oromooti. Oromoo koo, na dhaggeeffadhaa, dhaamsa xiqqoon qaba, ishii tan dhaammadha. Gaaddoon duute jettanii maaloo hin boo'inaa, obsaa, garaa jajjabaadha. Harmeen koo karaa heeddi, reeffa koo galfadha. Harmeen koo karaa heeddi, reeffa koo galfadha. Ani tasaa hin boqonne, Gaaddoon hin boqotte se'inaa. Haduu biyya hormaa, jecha haadha hormaa. Dafaati na galchaa, firiijin qorra. Dafaati na galchaa, firiijin qorra.